Harka fuune akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya nageenyi keenya kabajaaf jaalalaa bakka jirtan isin akka qabu nageenyi badhaadhaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya addunyaa keenya keessatti namoonni baay'een dheerina yookaan guddina qaama isaanii adda ta'uu irraan kan ka'e beekamtii argachuu irra darbanii rikeerdii addunyaa harka galfachuu danda'aniiru. Isaan tokko rifeensa isaaniitiin kaan immoo halluu ija isaaniitiin kanneen biroon immoo haala guddina areeda isaaniitiin ta'uu danda'a. Egaan kanatti aansuudhaan namoota qaamni isaanii arrabarraa hanga qaama saalaatti dheerinaan sadarkaa tokkoffaa qabateen isin daawwachiisa. Amma dhuma viidiyoo kanatti nu hordofaan afeerraa keenya. Isaan dura warri chaanaala kanaaf haaraa taatan chaanaalii keenya subscribe, viidiyoo kana immoo like gochuun mirga keessan isiniin jechaa kurnaffaa irratti haadha arraba dheeraa. Shamarreen kun jiraattuu magaalaa Firoolidaa yoo taatu ishiinis arraba isheetiin wantoota garaagaraa namoonni gochuu hin dandeenye raawwachaa sooshaal miidiyaa irratti gadhiisuun dinqisiifannaa fi beekamtii guddaa argachuu kan dandeesse yoo taatu dheerinni arraba ishees inchii 4.2 ta'uu danda'eera. Rikeerdii addunyaa cabsuu kan danda'u haadha arraba dheeraa ta'uu ishee kan ishee hubachiise hiriyoota ishee yoo ta'an isaanis arraba isheetiin funyaanii fi ija ishee akka tuqxu yoo gaafatan isheenis haaluma salphaa ta'een raawwachuun itti agarsiisuu dandeessi. Itti fufuunis torbannootaaf arraba ishee harkisuun dheerina isaa akka dabalu gochuun gurra ishee utuu hin hafin tuquu dandeesseetti. Egaan haadha arraba dheeraa addunyaa ta'uu kan barbaaddu shamarreen umurii 20 kun yeroo dhiyootti immoo arraba isheetiin ciqilee ishee tuquun namoota ajab jechisiifteetti. Yeroo ammaa kana abbaan arraba dheeraa ta'uun rikeerdii addunyaa qabatee kan jiru Nikees Tuubar yoo ta'u dheerinni arraba isaatis 3.97 inchii kan dheeratu. Egaan yeroo dhiyootti shamarreen kun isa caaluun ishee waan afu miti. Salgaffaa irratti abbaa funyaan dheeraa. Egaan yeroo baay'ee namoonni boca funyaan isaaniitti gammadoo miti. Haa ta'u malee yeroo baay'ee funyaan konkonni bareedaadha jedhamee yoo amaname iyyuu garuu namoonni funyaan isaanii konkona ta'ee ittiin gammannes ni jiru. Sababuma kanaan namoonni qabeenya qaban qarshii isaanii dhangalaasuun pilaastik sarjeriidhaan boca barbaadanitti deebisuuf yommuu dhamaan ni argamu. Egaan namichi dheerinni funyaan isaatiin Guinness World irratti kan galmaa'e abbaan funyaan dheeraa addunyaa keenyaa kennaa waaqni isaaf kenne ameen jedhee waan fudhate fakkaata. Dheerinni funyaan isaa seentimeetira 8.8 kan dheeratu yoo ta'ullee gara duubaatti deebinee yoo seenaa qoranne namichi kana kan caalu jiraataa biyya Ingilizii akka jiru ni himama. Toomaas Warder jedhamee kan beekamu jiraataan biyya Ingilizii sarkasii dhiyeessuudhaan kan beekamu haala nama ajaa'ibsiisuun funyaan isaa seentimeetira 19 kan dheeratu ture. Saddeettaffaa abbaa nyaara dheeraa. Lammii biyya Chaayinaa kan ta'e gameessi umurii 81 Zhang Zhuzhan abbaa nyaara dheeraa addunyaa keenya ta'uun rikoordii addunyaa harka galfachuu danda'eera. Dheerinni nyaara isaas seentimeetira 19 kan dheeratu yoo ta'u Zaan yeroo jalqabaatiif bara 2015 nyaara isaa keessaa tokko haala adda ta'een dheerachuu isaa hubachuu danda'e. Dheerinni nyaara isaas seentimeetira 18.5 yeroo turetti nyaata yeroo nyaatu akka tasaa nyaata wajjin gara afaanii seenuun akka isa rakkisaa ture dubbata. Egaan wanti kun waan baay'ee jibbisiisaa yoo ta'e illee akka aadaa Chaayinaatti nyaara dheeraan hiika mataa isaa danda'e qaba. Akka aadaa Chaayinaatti nyaarri dheeraan jireenya fayya qabeessa ta'ee fi akkasumas mallattoo umurii dheerachuuti jedhamee fudhatama. Sababuma kanaaf maatiin Zhang baay'ee gammadoo ta'uu isaanii dubbatu. Innis abbaa nyaara dheeraa addunyaa keenyaa ta'uu danda'eera. Torbaffaa haadha miila dheeraa. Dhaloonni ishee gara biyya Ruusiyaa kan ta'e Akwaatiinaa Laasinaa kan taate haadha miila dheeraa addunyaa keenyaa ta'uun rikeerdicha harka isheetti kan galfatte yoo ta'u dheerinni miila ishee seentimeetira 132 kan dheeratudha. Kun Guinness World biratti fudhatama kan argateef hayyuu fi dookteroota haala of eeggannoo qabuun kan safarame waan tureef. Egaa shamarreen umurii 29 kun ofitti amanamummaa nama dinqisiisu kan qabdu yoo ta'u kanaafis sababa gootee kan isheen kaaftu irra guddeessi maatii ishee dhedheeroo waan ta'aniif keessumattuu abbaan isheetii fi obboleessi ishee hojjaa dheeraa kan qabanidha.
Garuu akkootiinaan mana barumsaatti barattoonni hedduun quba itti qabu turan. Haa ta'u malee ofitti amanamummaa ishee cimsuudhaan shamarran hedduuf fakkeenya ta'uun akka irra jiraatu dubbatti. Haa ta'u malee surree isheetti ta'uu fi konkolaataa kana malees balbala xiyyaaraatti seenuun akka ishee rakkisu kan dubbattu akkootiinaan kopheen ishee godhattus lakkoofsa 47 ta'uu isaarraa kan ka'e kophee shamarraniif ta'u argachuu akka ishee rakkise dubbatti. Jaaffaa abbaa faana miila dheeraa. Maatiiw Miigorii seentimeetira 2.3 kan dheeratu yoo ta'u abbaa hojjaa dheeraa taatotaa yookaan immoo aartistoota addunyaa keenyaati. Guinness World irratti kan inni ittiin galmaa'e garuu abbaa faana miila dheeraa jedhamuunidha. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1973 Pennsylvania kan dhalate yoo ta'u dhalootuma isaarraa dheeraa ture. Sababuma kanaan umuriin isaa yommuu dabalaa deemutti hojjaan isaas akka malee dabalaa ture. Maatiin isaas dhedheeroo waan turaniif uffata isaa akka ofii godhatanitti isaafis akka ta'utti hojjisiisuun itti uwwisaa turan. Innis fiilmota Hollywood kan hirmaate yoo ta'u garuu umurii dheerachuu hin dandeenye. Umurii isaa waggaa 32tti Kaalifoorniyaatti kan argamu mana jireenyaa isaa keessatti du'uun argame. Du'i isaas uumama ta'uun bira ga'ameera. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenyaa kutaa tokkoffaan kanumaan xumurreerra. Kutaa lammaffaadhaan 5 hanga 1 kan jiran isin daawwachiifna. Ammasitti like, share, subscribe gochuun nu bira dhaabadhaa isiniin jenna. Galatoomaa, oraa bulaa deebanaa.